Videoon kun barattoota kutaa 12ffaa qoramuuf deemtan hundumaatiif. Please boorra amma wanti dandeenyu wal cina dhaabachuu nuuf wayya. Maaltu yaadame akka beela akaadaamiitti barattoonni bara kana kutaa 12ffaa qoramtan 12 akkasumas barattoonni 11 irratti hirmaachuu hin dandeessu. Telegram groupiin isiniif qophaa'ee jira. Telegram group sana seentanii guyyaatti gaaffii 3 hanga 5 deeply hojjenna. Gaaffii intraansii baroota darbanii gaaffii ingiliffaa hojjenna. Gaaffii sana gaafa hojjennu gaaffiin sun deebiinsaa maaliif aabaa caatee kan jedhu explanation voiceidhaan akkasumas barreeffamaan isiniif kaa'ama. Akkasitti ji'oota lamaan dhufaniif gaaffiitti adapt yoo taane jijjiirama tokko fiduu dandeenya. Kana booda kan isin barbaachisu dubbisatu hin taane gaaffiiwwan hojjetanii practice gochuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dandeessan 15 jedhu coupling godhaa hiriyoota keessan 12 qoraman akkasuma 11 barataniin ga'a abdiin kutinaa do your best let God do the rest. Amma dandeessu hojjetta isa raafe waaqatti laata viidiyoo kana coupling share gochuu hin dagatina. Thank you so much.